kafuna kam jirtu kabajamtoota daawwattoota dis media network dis television kun kopii keenya marabbaati kopii keenya marabbaatiin immoota oktaawaa fi yaada ogeessaa barbaadan isin bira dhaqqabsiisan har'as dhimma tokko qabannee as istuudiyootti argamneeti kan jirru waggoota muraasa duraa biyya keenyatti dhimmoota jiran yookaan immoo adda addummaa yaadaa fi ilaalchota siyaasaan hordofanii rakkoowwan biyya kanatti uumaman mariidhaan furuudhaa fi komishiniin marii biyyaalessaa mana marii bakka bu'oota uummataatiin hundaa'uunsaa ni yaadatama. Egaa komishiniin kun yoo hundaa'u ijoon yookaan immoo ergamni isaa inni guddaan jedhamee yaadame hundaa'e adda addummaa siyaasaa ta'u adda addummaa ilaalcha gama kamiinuu biyya kana keessatti deemanii gara nagaa booressuutti cawu maluu jedhamanii sodaataman mariidhaan furuudhaaf itti amanameeti komishinii hundaa'edha. Keessumaati ammoo ijoon komishinii kana inni jalqabaas akkuma amma kaasuuf yaale hawaasa gidduutti ilaalcha garaagaraatu jira. Ilaalcha yoo jennu ilaalcha siyaasaa fi akkasuma ammoo mootummaadhuma irratti illee ilaalchi jiruu fi wantoonni garaagaraa jechuudha. Dhimmoonni kun mariidhaan akka furamanii fi komishinii hundaa'edha jechuudha. Kana qofaa miti ijoowwan hedduu ta'an qabachuun kan inni hundaa'e komishiniin kun ergamaa haga torbaa caalan qabachuun kan inni hundaa'e dhimma kanaan walqabate komishiniin kun erga hundaa'eeti haga ammaatti maal hojjetee kan jedhu isin bira dhaqqabsiisuuf jirra. Sanaafis keessummaan of biraa qaba. Keessummaan kiyyaarraa obbo Zagayyee Asfaaw jedhamu komishinara komishinii marii biyyaalessaati. Haga xumuraatti ni waliin tura. Ani Sanyii Taaddasaati. Komishinar maqaa daawwattoota keenyaan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Ayyee egaa komishiniin marii biyyaalessaa erga hundaa'eeti waggoota lakkoofseeti kan inni jiru. Mee sochii keessan waliigalaa haga ammaatti jirurraa haa kaanu galma qabattanii kaatanii fi iddoon ammarra jirtan kun yoo wal bira qabnee ilaallu akkamiin ibsuun danda'ama kan jedhurraa haa kaanu. Komishiniin kun waggaa dhaabbatu komishinii haaraadha. Yaanni isaatis haaraadha. Bakkeetti galli kunis haaraadha. Kanaafuu yeroo fudhanneetti komishii kana qindeessuun barbaachisaa akkasi. Hojjetaanis hin jiru akkas hojjetaas karaa xumuramuun barbaachisaa. Ambiraatis achirratti tokko kanatu gisee tokko nu jalaa fudhate. Itti ilaalleetti nuyi komishiniin kun wannuun isaa yaanni isaati marii biyyaati. Mariin biyyaa kan immoo nama yartuudhaan marii gooneeti marii biyyaa jechuun danda'amu. Kanaafuu awaajinichi wannoota seerris akka jedhutti nus immoo akka itti amannetti mootummaanis akka itti amannetti mariin kun calqabuuwwan barbaachisu godaa sabni marii kanarratti erga qooda fudhannee marii jechuu hin dandeenyudha. Kanaafuu biyya kana keessa akka beektanii waradaarraa kaane aanarraa kaane aanaa beekatu jiru hoggaa jette gara 1,300tu jira. Aanaa 1,300 kana kaa bakka hunda geenyeetti marii wannoo nu barbaachisa. Maal goone kan hunda hoggaa agartu aanaa 1,300 keessa marii kanarratti wannoo hin ta'u. Kanaafuu maal hojjennee gurmaa'inni sabaa waradaa tokko keessatti aanaa tokko keessa maal fakkaataa jenne gara gurmaa'inaa sagalimmoo 10 adda ammaasa. Maalinni gurmaa'inni kun warra wal fakkaatu. Warri walitti dhaanutudha maaliidha warri addaan ciccite dhaamuu hin danda'u. Gurmaa'ina gara 10 adda ammaasa. Gurmaa'ina kana keessa namni dhibba wanno jedheetti bakka tokkotti dhufanii gurmaa'ina sanii keessa ta'aniiti waan kanarratti akka haasa'an goone duraan. Irratti haasa'anii yaanni wannoo kanaa marii kanaas maan akka ta'e erga beeknetti isaan immoo wannoo hundumtu dhibbuu dhufuu hin danda'u. Waradaa tokko keessa meeqatu jira. Kanaafuu wakiilota isaanii akka filan goosisne. Isa yeroo baay'een fudhate waradaa 1,300 keessatti ilaale. Amma kanas hoggaa ta'e hantii giraa hin hojjenne. Lolatu ture. An amaaraa kanas hin hojjenne. Maalinni qophoofnee hoggaatti seenuudhaan deemnu dubbiin kun dhalate amma. Waldhabbiin kun dhabe. Kanaafuu achis seenne. Amma sirriitti hojjetamaa hin jiru Oromiyaa keessatti, Somaalee keessatti, Dabuubii keessatti akkuma jirutti, Beenishaangulitti, Gaambeellaatti, Hararitti, Dirree Dawaatti, Shaggaritti wannoo kana warra saba bakka bu'ee wannoo ajandaa kennuudhaan deeman kana
isaan maratu irratti jira. Kun gizee baay'ee nurraa fudhate. Gizee baay'eedha. Amma wannoo gahaa jirra. Maqaan wannoo killilii gahaa jirra. Biyyi kun anatti maratu sun dhufaniiti bakka killilii waggaa gahan achirratti ajandaa isaanii nu waan barbaachisu kanaadha. Nu immoo hawaajiidhaan nu kenname ajandaa namatti himuu hin dandeenye. Ajandaan sabaati. Sabatu quuqaa isaa beeka. Sabatu dhukkuba isaa beeka. Kanaafuu sabni ajandaa isaa kennuudha. Akka gizee bakka bakkatti jedhanii maaliif xaartanii rakkoon biyya kana hin beekama. Tokko lama jennee sadii hamma kudhanitti isinii kennuu hin dandeenye. Maa biyya keessa guuliftuu nuun jedhani. Nummoo an jennu awaajiin an jedhe sani hojiirra oolchuu nu barbaachisa. Amantiin keenyas hambiyyi irratti qooda fudhanne marii ta'uu hin danda'u. Marii gabareenis yaada qaba. Dubartoonni baadiyyaa yaada qabdi. Dargaggoonni yaada qabanii. Toora sanitti immoo warri maqaan isaa warra abbaa gadaatis yaada qaba. Haati sinqeensi hundumtu isaan biraadis dhaanaa keessa buqqaanii warra dhaana san keessa dhufan sanis isaanis wannoo qaban yaada qaban. Kana hundaa wannoo gochuu nu barbaachisa. Kanaaf amma garuu nu deemaa jira. Ashaggar amma toora kanatti baay'een xumurraa. Annuwaafu haani killee lamaanii kana. Antigireen moggaa fudhatte dubbisnee jirra. Dhaqnee dubbisnee. Gizee lama, gizee sadi. Xinnoo nu ubsaa jedhani. Jidduu isaanii immoo mariitu barbaachisaa hin mari'annaa jedhani. As sidaamaa kanas dhaqnee dubbisnee jirra. Baay'ee hojjannee jirra warra baddaatti. Isaanis san jedhani hamma wannoon kun biyyi kun tasgabba'utti xinnoo nuu turaadha. Amma waggaa dhaqxanii sabas argachuu hin dandeessaniidha. Kanatti hamma ammaatti kan hunda hojjannee jirra. Kanaan nu qabe maliidha? Ani akka ittiin beekutti rafneetii mooti. Bal'aadha hojiin kun bal'aadha. Waan hin beekne biyya keenya keessatti mariin bakka hundatti hin godhama. Oromoon hin godha, Sidaamni hin godha, Guraageen hin godha, Sumaaleen hin godha. Mariin kun immoo marii addaati. Hundumtuu dhufee dubbatu. Maalinni mariin kun marii beeknurraa addaan ta'u atis dhiisii jechuudha mooti. Anan jedhu sitti dubbadhee tanani obboleessa koo yaadni koo kana maal sitti fakkaata jedha. Ati immoo obboleessa koo yaadni koo kana kananatti fakkaata namati. Bakka nu lamaanuu irratti walii galle santuu marii jennee lafa goona malee lakkii atis dhiisii kiisii siif kaffalaa kanaa mooti. Oduu akkana ta'e nama hin dhibu. Ganuu mariin kun maalinni hunduu han dhufu marii irratti han dhufu yaada baay'ee qabatee dhufa. Yaada qabatee dhufu sani lafarraa waan nu godhu fidi. Atis fidi. Yaada kan hundaa walitti qindeessineeti jarana. Isin hunduu dubbattanii jirtu yaadni kun walitti nu fidaa jennee tokko lafa goonaa mooti isarratti eeyyeen oggaa jedhanii yaada. Siminnatii mooti walii galuudha. Mariin kun walii galu. Kanaaf turre maleedha. Wannoo dhabneetii mooti gara kanatti gargaarsa bakka barbaannu hunda argannee jira. Mootummaan baay'ee nu gargaaraa jira. Warri alaatis immoo gara UNDP'tiin nu gargaaraa jiru. Waan nu hanqate hin jiru. Garuu ittuma deemna. Hojiinis bal'aadha. Ingidee kukkufaatis bakkee kana gahuunuma dandeenya. Amma fuulduratti bahu hojii baay'ee hojjennee jirra. Amma komishinar wanti isin addatti rakkoon nu mudateera jettanii kaastanii dhimmootni nageenyaan wal qabatan jiru. Rakkoon nageenyaa naannoo Amaaraa akkasuma naannoo Tigraayis tasgabbii aga yaadame dhabuun sun kaastaniiti kan jira. Sanaan alaa danqaan isin mudate rakkoo nageenyaatiin alaa akka komishinichaatti gama mootummaatiinis wanti isinitti hanqatu wanti danqaa isinitti ta'e maalinni sochii keessan haga ammaa keessatti? Laali gara mootummaatiin oduu ta'e nu dhibaan hin jennu hojii keenya keessatti harka isaanii mootummaan oduu galchee inni baay'ee nu rakkisa. Hamma ammaatitti bilisa keenya eegneeti abbaan tokkotu
akkanatti deemi hannun jedhin jiru. Kanaafuu mootummaa hannu. Mootummaan bajatas nu gargaaree jira. Mana kana sanii nuu kenne mootummaadha. Nus immoo wannoo keenya sabatu nu file. Kanaafuu paarlamaatti gizee-gizeedhaan yeroo yeroodhaan han hojjanne raapportii dhiyeessina maleedha. Isaanis seenanii kana godhaa hin jiran. Kanaafuu mootummaa gargaarsa malee harka isaa keessan buufanne. Waggaa waan kana calqabnu waan kun an ta'u sababicha adamuuti. Warri paartoleenis jirti. Duraan waggaa calqabnu hundumtuu waan hin taane yaada kana dhiisaa jedhaniiti baay'een mormaa turan. Hambiraa numa keessaa nama tokko maqaa maqaa waamaniiti jara kana hin beekna. Jarri kun onnoodha bilisaa muti. Yaada biraatiin deemuun ta'u jedhanii waan dubbatanii jiru. Warra paartolee kanas teenyee taasofneetti isaanis immoo akkanumatti gurmaa'aa qabuu muti. Isaan keessaa duraan abbaan tokko nu deeggaru hin jiru. Amma gara 45 gahanii jiru. Isaanis nu wajjin hojjetan. Amma warra aanaa keessaa bu'anii gadi bu'aniiti warra ajandaa kennu kana addaan hannu baasanii isaan keessaa tokko warra paartiiti. Achitti immoo wannoon nama erginee hojjechuu hin dandeenye. Kanaafuu paartiin tokko jira paartiin warra aanaa keessa jiru. Siviil soosaayitiin jedhamu jirooti isaan jiru. Warri jaarsolee jiru, jaarsi biyyaa. Warri immoo amantii jira. Warra iddii jira. Nama torba ta'aniiti hojii waradaa jedhu kana hojjetan qindeessan isaan. Kana keessa warri paartiin hojjin jira jechaadha. Amma waliin hojjenna. Bakkee biraattis waggaa ta'e maalinni waan barbaannu isaanis nu gaafatu, nus hin gaafanna. Marii dandeemna maleedha. Wal morkuudhaan hin deemu. Kanas ta'u garuu ammas immoo waan kana ittiin amannu jedhanii warri hafees jira. Ulfina isaanii baatanii isaanis hafan. Nus immoo waan hojjennu hojjenneetu waan hojjenne. Warri hafees jira. Kana caalaa maalinni akkuma ati kaastetti rakkoo guddaan wannoodha. Nagaa dhabuudha. Amma bakkee Oromiyaa fi Sidaamni garuu guguddaadha moti rakkoon hanjiruma baay'een achi keessa. Akkuma Oromoo baay'ee akkuma biyyi kun hunduu hawwutti yaadni araarri amma olaa fi mootummaa jiddu kun oduu nu hojjetee gaariidha baay'ee gammadna. Ammas hanjennu maal koottaa maalinnaan isin dhibe suni irratti haasofnaadha maleedha. Wannoo baattassan gataa jechuudha moti. Kuni guddaa hin qaba. Kanatu jedhisan dhufanii haa dubbatan. Hin haasofna maal ogummaa koottaa jenna. Kanaan immoo nuyi hamma dandeenyu gochaa jirra. Kana jedhee sitti himuu hin danda'u. Garuu kana as Sidaamaattis akkanumatti. Maalinni jarri kun garuu saba keessaa dhalatanii hassabni jedhu immoo hin dhagaan jennee waan amannee fi nama baay'ee dubbisaa jirra. Waan kun oolu ta'e ammas mootummaan isaan jedhu kanuma hooti. Koottaa hin araaramnaadha. Jaarsoleen biyyaa teenyee taasofna. Hanjaarsi ni hiikne eenyutu hiika? Mootummaan ishii qawweedhaan hiikuu hin dandeenyu. Qawweedhaan hiikuu hin danda'amu. Kanaafuu araara. Agartanii gizee hunda warra abbaa gadaa yaa rabbi araara nuuf fidaa jedha. Bakka hundatti an iyyan isa. Akkanumatti nus immoo araarri odoo bu'ee hojiin keenya itti saffisuu hin danda'a. Amma Oromiyaa keessatti xinnumatu nuuf torban lumaan booda hundumaa ani aana irraa ka'ee zoonii irraa ka'ee baddaa ba'u san hundumaa xumurreeti rejiin irratti han hojjetamu hin hojjenne. Ergama keessan yookaan immoo wanti isin hundee taasifattanii kaatan inni tokko amanamummaa kan jedhudha. Amanamummaa jedha. Sanaan wal qabatee kutaan hawaasaa tokko dhimmootni amanamummaan wal qabatee gaaffiin ka'an ni jiru. Bakka buutota yeroo filattan bakka buutota marii kanaa yeroo filattanii
amanu marat gafik amna aku tanah wasajur nijerat umurat rasfi kena etikas ni gerak imbrat tidak berrajat ini amanu muman aku tanah wasah darbi darbi aku komit etikasus ini kami tilal tak aku komisioni kesaniti. Ani lali, ane jadu malin ni, ini million ini batu kopi dik nama kisah tu gajet tu, hundum tu akan jadi wano murundan disu, kesa kesai tahuin ola, amanu muman suninjiru yaduk amna. Namun kuno gajah, rupanya nuta ha adu batam bahasa ni. Akan orang kaya be, ati akan aku ni, you know, zaman akan akan waktu kuwa nanti kamu bagaimana na, why kuwa se nanti kamu tu kanan, fidi, mana tegar sisi. Balai sabukan kamu ni nama mana, ugakan itu nol. Nu, malin ni, sabah sabah aman najeran, sabah in aman. Malin ni, you know. Unu masara malin nak ni unu bateri akam itu ni, ati amana lah, ati amana samni amane jarukuni nuta anjir di sana, pura cuma ni dah. Mana polisi ti tergine mu asara unu gune ti, amana mana mu amana amana mampu ti cum dendeng. Kono ji kenya si muti. Wang kuni marin kuni angkau marin ni, wal aman tiratika. Unu nisa buur risai wal amanu lah. Kalau samni bayen bakkeundet tu garaknu, wana kan angkau. Angkau malu ni jarana turtani, cingkin nuti bayatih, home kan kesan, bana wajid, ceragnya kami tibana anjir umar leda, dua tika na rakwa kan agak benda nunjen injiram mama. Di mana Ferrari kefanan wal kabati maljat tu sini. La Ferrari kefatira kutana wasajudu asinu kastani itu kanjertan. Masalahnya kalau kata malah tu ni hawasan, agak seni manu, walau tak jaga jarak seni kan. Imbekna, ini hanjutan guma. Seni sana, walau income tani rakko agar tak kisah kata ni. Nusi mau rakko sani, akar mati ira, you know, figne, wanita ni ugafinne, boda boda muharubu mulu. Seni manu bamu, kanafi mu obsa jinan. Bakkabak kundatkan kau malin nama negara, negaru busara, negaru busara. Wanu itu, dawalan yang dubatan kau rakong kunjira, kunjira. Begini, atagai oga agarte bayat negaru busara. Negasunya mo, akrumati honoramuti, akumajiramuti, you know, awajiran wantaumuti. Negani yang ifsi oga rakokane, lapi na wulit araramun warwacisa. Isa fidura mo namni indubata. Wang kudani marin kumar indubata. Oga dubata wafaya dubatu. Motuma ayaku. Nusa ayaku. Garu marini ugasun ugala jenneti. Ulintinye ya anu karara butur. Ambar barnu kana. Kana tu gizay nufadata. Bijisi mo inu manno jeda. Turtan oga jeda ni safisa jenu. Walida huji kesan nisan jenna mamad. Bakka unda tu gadagna. Biyan jero kanuma. Sochi haga amma oli galat asistani. Haga ammaati. Komishinin kesan malga maggami. Lafayaan ni gesani genyi rajatani yaddu maalifi. Yorohun defantani fi. Doma rajatan kan. Milkofni rajatumo. Milki kenyatit ihan nirra. Yokasimu angayani sochoni gamaggami jero kablusin. Nui milkofni anjennu. Samni no jinjira. Wankana rakoda. Rakon kuni, wano murti tu keluarga cuma rumah cisa. Rakon ini salah kon sinjere. Bukan datang amma rakise, naga wanita, puan naga asam. Mere rakon ini sani bayir. Bari ya ke soga se nakti. Rakon gabari bayir. Rakian dua tu tha bayir. Rakon wano akan mati. Uli soga batimu rakon nagari bayir. Rakkan unda hifir datang. Sana agenda sani unda gula. Hamba mati ti bayi milkov ne anjen. Hamba mati abang toko agenda nuratifee karena agenda dah anjurusan abadan hifuran ne funuratif hifuran agenda ambang ne dia musun asitis finawan hasab musun karena agenda aku karena ti karena rakon ku anjurusan ini hamas hamba mati ti ibajuru you know ibang kumbe bekta nama kisahin alatah bekta toko toko I makani sa biya kanat tak kanat tu tak eh kanat tak kanat Kenya makan entah ni anjir usah ni, fideh asal undang dah,
نقول ما لنا هواجينا نتكلم مجرو نموي تناندورا إنه قارم ما نسات بيجا كنا كيساتي نمهارات عموت يعني بيجا كنا كيساتي قارو قا شندمي جالا هو جد إنجيل موت ما رافيسو جد إني جو رافيسو جد وان باريا كيساجرو نمبيكا وان بيجيسيارو نمبيكا كنافوي إنه زوما جت وان إنتانة باريا ورا نمتيني وانو جت سنة موت جت تو جت سوبر باجس سبتي سنة نوي أبانتوكو نو جاجيتي موتي هنوفيل تنس إسينوما أنا كابي رانك أبلي سين إسين ما سوبراني دبيني برا جنيت هكاستي ديم نما ماتتي أني إنه أني يروني كي يجير أني بيكو ما لنا باي إديم نيجرا بيجي كنا وان تو كوكا جال كابدي أنكارا راسي دب وانو ج وانو كرو باي دا هكذا وانو أشيت كفتو أم ور إسانا ما ماتتي وانو نقولي إجنيت كوين كمنو أولين كمنو لولا توما جرا أوري أني سا أوري أني بافه غرو هني كنما لفقود النساني مرتي غدا اتكن النجنيت ما جرا كاجر إموت هر ماش سمان والكباتن إمو إمو جو كيس سالس جل كباتي هندو ما كيس تر ماش سو كنجر ثربانو تدورا بارتيلي سياسة بيا كنا كيس سنة جان سوتشو أن كيسا كونغرسي فدراليستي أورومو في أدبل سما أورومو كنا جان كدوجا ليس كابسا أجرو قفاتو كوميشني كنا كيس ماري كنا رتر ماشو فإن غرسيس نكنجر وكاستني تكنجر تن سون مال راك إيد بارتيلي كنين ولين حسن تاسي فمي مال تجرا ما لي في إمهر ماشي سما إجوا هجى كيساني سإجوا أنت إيه جري؟ موتما أفرتامي شني أولي نوجن وجه تاجرون جري جرر كوني مو نوجن ونوجن جرر كنا كيسا وراثي وام تكنا جراتشو باتني بيكون غروي ورا نوجن وجه كيسا لستي ساني كيسن جري نو أما أوجا وامي وام نو كنوجن ننوجد وانجدي في هندما فو بكتان كوبيسينيت مكاساني لبغونيت فدراليستينيس اباونيس كوني سوغاجرات نوانو دا واميت كين هندما في هم برباد هندما فو هنم برباد نيافون دندا غرو دو روفاني وان باي والغرغارو رندندين ما برساني كي ستي اما ونو دورتا انيس مكتلي مرارات أكيسا أنجرو، ورا رفاني وجنو جنة باجي جنبنا، مالني أبو هندو هندن دورو دربته وان كنتي، هنتول تمالي أمبرلي سنجرو، كرو لكينو، إساني صنو وان التامن هنكبو، هن التامن نكنا، هن ديكس سنجرو، كوميشن كن أبتوسي، بق أكو أما هن التامن سنتي دي منجراني، ميرغا كم هندو ميرغا كم. هنوفيس مرغا كبا هنوفيس مرغا كبا غرو مالني سينا ايتوبيا تي تنوتيما كم تو ونو جي لاكومو تناندورس اغرتي وان باجي انتو انت ارتي والمرما باني وتي غرو يروني مو او غاغرو انتو سان انتاني سنت اغرسي ساجر كنافو سانو دورو فاني غمچو گدادا حفناني سموي وانا فاني في سان توبيكا أسيت كوميشني إسانا فنجنيت كوميسر رانكابن ودونو روبا نينغمان نانو لي سنين أكابني أكجرو كاستانيت كنجرتان سلسين سكين يرتي نانو لين كنين مو إنيو إنيو فأي كنجر إسني سنبيك تواوا سني سنبيك باكبو أتفلتشون والكباتي جاتشو كوتي ما ينيج أرران نانو لي كنيني يروتي على كيسة كوميشنين كيسة المالية دي جراك نوي أما ونو ركو رجلنا وامنو نانو لمان كان نتي نانو رمي كيسة وجه تاجر بكا بكاتي ركو انجر بكا بكاتي ركو انجر ركو سنگرو موتم موجيني ورا ينو ايجي سكورا وجين حاساتون نو جن أما هندومي تربل مبودا ينو جرفي اللوكاني في اللنو بكوندتو غنو غروي بكوندت توغاتاي مالني فورماتا كين نجني اندم نكوني
jarri sunis immoo odoo furmaanni kun jiraatee warra jedhumuti. Furmaata waan jennu irratti adda addaan hin baanu ta'a. Garuu immoo dhufanii keenya kana odoo jedhanii gaariidha. Hamma ammaatitti rakkoo baay'ee hin agarre. Rakkoo baay'ee hin agarre. Waan xiqqaa karaa irratti akka hin dabarre gochuudha. Waan akkanaati malee Oromiyaa keessatti baay'ee rakkoon hin jiru amma. Dasee irrattis, Baardaarittis, Gondarittis mootummaa wajjin haasofneeti. Isaanis immoo iyyamanuu kennani. Odoo qophii irra jirruu waan kunaan dhalate. Garuu akkanasitti himetti achii mooti warra baddaa jiru mooti nugadii kaasnaa mooti. Sidaamnis immoo rakkoosaa warri achi rakkoon keenya jedhanii haa dubbatan. Kanaaf achi gahuu dadhabne amma. Amma immoo waanuudha. An dhageessu waan gaariidha. Biyyi isaanii warri deebi'ees jira. Mootummaanis baay'ee irratti hojjeta. Jaarsoleen biyyaatis irratti hojjetti. Kunis nu wayyaa jennee yaadna. Garuu nuyi achittis dhaabnu warri as jiru immoo jiru. Asoosiyeeshiniin baay'een. An Oromootis as Sidaamaatis. Isaanis dubbisaa jirra. Waggaa xinnoo infuloonsii gochuu dandeenya jenneeti. Amma achirra jirra. Waggaa dheeraatti nama qabsoo keessas turtaniitu. Gama mootummaattis dhuftanii hojii bal'aa hojjetaniiti kan jirtan. Ammamoo komishinara komishinii kanaa taatanii jirtu. Aadaan qawwee biyya kanaa sadarkaa yaaddessaa irra gaheera. Aadaan afaan qawweetti amanuu jechaa kooti. Maal jettu isin akka dhuunfaa keessaniitti? Dhaloota yeroo sanaas beektu, dhaloota amma jiru kanas beektu waan ta'eef eessa biratti furmaata argachuu dandeenya? Yoo maal goone furmaata argachuu dandeenya kan jedhu ergaa keessan xumuraati. Ani gizee dargii hojjedhee jira. Abbaa humnaatti dargiin hin beekama. Akkanas jedhamu dargiin immoo hambiyya kanaa godhee abbaan tokko gochuu hin danda'u. Akka kootitti seenaa baay'ee odeessina. Seenaa ekkaatiitii 25 garuu hin dubbannu. Egeree waggaa 50 ta'a. Garbummaadhaa gaditti biyyi bulu suni bilisaa godhee jira. Isas waggaa kun immoo wannoodha. Maal inni akkuma nama ajjeessatii muti. Handidee wannoo jechaa dha. Garuu isas ta'u amma immoo yeroon giseessanii fi yeroon amma tokko muti. Qawweedhanii eessaa ga'uu hin dandeenyu. Qawween qawwee fida. An biraatii muti. Qawweedhan waggaa siin bulcha jedhu foon keetitu hanna natti sittan bulaa jedhe malee lubbuun kee bakka jiru hin beekama muti. Akkuma gabaree Harari eenyu daggaftanii jedhanii kisee bulchaa fa'aa deemanii. Garuu waan jirtan isinuma jenna haa lubbuu keenyaa garuu numatu beekaa jedhan hin beekna. An isaan deeggaran ammas an qawwee kun waan hin baasun. Oduu qawwee dhiisneeti nagaadhaan itti deemne isa nu wayyanatti fakkaata. Maal inni gizee sanitti waggaa agarte revolushinii jedhee akka dargiin revolushinii keessa dhadhaa ol dibuun hin jiru. Anan jedhee fudhattaa waggaa deddeemmoonnoodha. Amma immoo revolushinii hin jenne tiraansformeeshinii jennee mooti. Yaadni tiraansformeeshinii yaada nagaati. Nagaa kana keessa immoo wannoodhaan dubbannee haasofnee bakka nu barbaannu akka geenyu barbaanna annatti fakkaatu kana. Gaheen dhalootaa maal ta'uu qaba kana keessatti dhaloonni amma jiru kun? Dhaloonni gizeessaniiti. Baay'ee an hojjetame sanii gizeessan bee wattaaddaraa mati dhaloota gizeessaniiti. Hankaase. Mareet Laaraashoo eenyu jedhe duraan? Biyyi immoo beera sabii of eegee aan eegu eenyu jedhe? Dhaloota gizeessaniiti mooti. Awaajii bahe hundammoo dhiiga isaanii dhangalaasanii han hojiirra akka oolu godhanis ijoollee waxxaattota gizeessaniiti. Awaajiin lafaattis hojiirran oolu akkasi. Oduu dargaggoon gizeessanii morma isaanii kennuu baatani. Amma
أمسي نجاكنا فندرتي عن أوفو دندو ورموانو غنا كنا كنمو وان قدادا وان بيجي جالتو وان بيجي جالتو واني ركوكي سنجرين كنا فوي ألوني وانو كوني درقاقسي أما جرو كوني وقا وان كان الرتي قورة فلاني وانو راموتي موتو مانس درقاقسي مالي واتدرس كون بيكتا حركة إبا كيسا ترباتمني يسني موتي فدان دي نوغا دوبا تينيتي غورس اوغا غورسا كاني برباداني يسين غورسينا اوغا كا فودو تمبر باتشاني سين سلازي كنافي ونو ربي سينا غرغارو نجدا يا كوميشنر مكا داوتو تاكينيان غودا غالتو مان سين نجدا ثانك يو اغان كوجن توتا داوتو تاكينيا كوبي كينيا مربا غيار اتين كوميشنر زغيي اسفا ولين اتبعي مريبيا لسا مال فكاتا اي سدق قبل مالتو سي سارن قتا يروي تعالوا تمالو جتشوف جرو بكيبان كوميشنين كوين اقمي هو ما اي سفعا كجرو مرينو تي تاسسني كنا فكاتا سنيتا دسانتوري تربان مبران ولت ديبنا نما تربانينو تاسسو هرابلا